Hangafoota oduu murni aangoo irra jiru humna ollaa Isaayyaas Afwerqiitti fayyadamuun Tigraay waraanaa jira jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el. Waamicha hiriira deeggarsa bilxiginnaan guyyaa kamisaa waame irratti uummanni hirmaachuu hin qabu jedhame. Murni bilxiginnaa walitti bu'iinsa uummattoota gidduutti uumuun uummataaf balaa saaxilaa jira jedhan hayyoonni Oromoo. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya Sadaasaa 2 bara 2013 galgala sa'aatii 12 irratti televizyinii Dimtsi Wayyaanee sagantaa afaan Oromoo irraa oduu afaan Oromoo qopheeffannee isin biraan ga'uuf as stuudiyoo keenyatti argamneerra. Biiniyaam Gaaddisaatti amma gara oduu bal'inaatti. Rakkoo siyaasaa Itoophiyaa keessatti uumamee karaa dimokiraatawaa ta'een marii biyyoolessaa gaggeessuun furamuu osoo qabu murni Abbaa Irree Abiy Ahmed daangaa biyyattii qaamolee alaaf dabarsee kennuun humna Abbaa Irree Isaayyaas Afwerqii waliin tumsuun Tigraay rukuchaa jira jechuun pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el ibsanii jiru. Dabalata qabna. አሁን ያለው ልዩነት ከመከላከያ ሳይሆን ከብልጽግና ከአምባገነን መሪው ነው። Garaagarummaan amma jiru raayyaa ittisa biyyaa waliin osoo hin taane humna Abbaa Irree bilxiginnaa waliinidha. Garaagarummaan jirus garaagarummaa siyaasaadha. Furmaanni isaas siyaasadha. Garaagarummaan kun furamuu kan danda'u waraanaan miti. Marii biyyoolessaa gaggeessuun malee. Gareen Abbaa Irree kun garuu humnaan qofa filannoo uummanni Tigraay gaggeessee fi mootummaa hundeesse ni diigamtu jechuun mootummaa fedhasaa guutuu danda'u karaa mana maree federeeshinii hundeessuun Finfinnee irra kaa'uun Tigraay bulchuuf murteessee jira. የትግራይ ህዝብ ወራሪ ኃይል ለማንበርከክ አይቻልም። ታሪክ ምስክር ነው። Uummata Tigraay humna weeraraan jilbeenfachiisuun hin danda'amu. Kana immoo seenaan dhugaanuuf baha. Weerarri alaa fi biyya keessaa Tigraay jilbeenfachiisuu hin danda'u. Kana immoo ammas ifatti hojiirra ni oolchina. Yeroo ammaa kanatti ammoo lafarratti kan argaa jirru mootummaan Abiy Ahmed humna Isaayyaas Afwerqii waliin tumsuun weerara gaggeessaa jira. ከኢሳያስ በጋራ በትግራይ ህዝብ ላይ ወረራው ያካሄደ ይገኛል። Waraanni garee humna tokkeessoo aangoo qabatee jiruun uummata Tigraay irratti labsamee waraana humnoota federaalistii fi humna tokkeessoo gidduutti taasifamaa jiru akka ta'e jiraattonni magaalaa Maqalee dubbatan. Dabalataanis sabaaf sablammoonnii fi uummattoonni biyyattii carraa yeroo ammaa uumamee jirutti fayyadamuun humna tokkeessoo kana ofirraa fonqolchuu akka qabanis jiraattonni kunneen dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Gabaasa Ashanaa fi Agos qopheesse Kaalid Daddulfataa akka ta'an dhiyeessa. Labsi waraana murnaan qabatee jiruun labsameen biyyattii keessatti wal waraansa hamaan uumameeti argama. Wal waraansi kunis humnoota federaalistii fi humnoota sirna tokkeessoo jidduutti gaggeeffamaa jirudha jechuun jiraattonni magaalaa Maqalee yaada isaaniif televizyinii DW Internationaliif dubbataniiti jiru. አህዳዊ እንዳው መንግስት ሊሆን ይችላል። ይሄ ያንድ ቡድን ነው። ያንድ ቡድን የሚነዳው ጀስት እንደ መኪና ባንድ ሹፌር ወደ ፈለገችው እንደምትነዳ በፊት ነው አንድ ቡድን ብቻ የሚነዳው እና ከህዝብ ጋር ከፌደራሊስት ኃይሎች ጋር ነው እየተደረገ ያለው። Humni tokkeessoo mootummaa ta'uu ni danda'a. Kun garee tokkodha. Kan nama tokkoon oofamu akka konkolaataa konkolaachisaa tokkoon gara barbaadetti oofudha. Biyyattiin garee tokkoon oofamaa kan jirtu. Waraana yeroo ammaa kana godhamaa jirus humnoota federaalistii waliinidha. Nan yaadadha kanaan dura mootummaan naannoo Tigraay yeroo 21 ta'a ibsa kan kennaa ture. Nagaan hiikamuu waliigalteetti yaa dhufnu adeemsi keenya sirrii miti kan jedhu. Didanii dhumarratti yeroo ammaa kana ammoo xayyaaraan uummata irratti dhukaasuu kan ga'e tarii yeroo sa'aatii xumuratee natti fakkaata. አጥፍቶ ነው የሚጠፋው። እንደዚህ አይነት አካሄድ የሚከተል መሪ ብዙ ጊዜ እንደሚሸነፍ እኔ ከ100% ኦልሞስት 101% እርግጠኛ ሆኜ ነው የምናገረው። ወዝ ኩነት እዚ ኸዚር አይ ባሃዳውና ናቅድመ ህዝብ ዝነበረና ናኸዝ ፌደራሊዝም ወራኒ አማ ዴማ ጅሩ ገሬ ሁምነ ቶኬሶ ፊ ፌደራሊስቶታ ግዱቲ አዴንሲፈማ ካን ጅሩዳ ሁምኒ አባ ኢሬ አብይ ኡመተ ትግራይ እረቲ ከራወቻ ጅሩዳ የሮ አማ ከና ጀልቀበሜ መሌ ኡመኒ ትግራይ ወጎተ ለማን ደርበን ኬሳዩ waraana irra ture kun waan balaaleffamuu qabudha. Uummanni Tigraay addunyaa irratti argamus kana balaaleffachuudha qaba. ዓለም ለሎ ትግራዋይ እዚ ቃለ ሰሚዮ ይሉላ
dabalataanis sabaa fi sablammoonni Itoophiyaa yeroo ammaa kana carraa gaarii banamee fi jiru fayyadamuun humna abbaa irree kana ofirraa qolachuu akka qabanis jiraattonni kun ergaa isaanii dabarsaniiti jiru. የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች አሁን ጥሩ እድል ተከፍቶላቸዋል ማለት ጠንከር ያለ ወደ አንድ የተሰባሰበ ከህዝቡ ጋር አንድ የሆነ የትግራይ ክልላዊ መንግስት ሰባፍ ሰብለሞን ኢትዮጵያን የሮ አማከና ጨራ ጋሪ በነሜ ፍጅራ ኡመኒ ትግራይ ቶኮሜ ጭምናን ገር ቶኮት ወልት ቀበሜ ሞቱማ ይሳ ወሊንተ ይጅራ ጨራ ጋሪ ኡሜ ከነን ጀቻ ጅሩ ሰበባ ወራን በነሜ ፍሚቲ ነምቺ ኩን ወራነ በነቴ ንፍጡፍ ዱፌ ጅራ ሃተው መሌ ኑቲ ወራነ ረቲ ገቲ ጅሩፍ ሁምነ ቶኬሶ ከና ሁምነ ቀበኒን ፈየደመኒ ኦፍራ ቆለቾፍ ጨራ ጋሪኒ አርገቱ ያለውን ኃይላቸውን ተጠቅመው በያሉበት ገፍተው ይህን አሸባሪና ህገወጡ ቡድን ጠራርገው ካሉት ከክልላቸው ብሎም ከሀገሪቱ ለማጥፋት ሰፊ እድል አላቸው ብዬ አስባለሁ። ብሔረሰቦች ሁሉም እዚህ እናዓሎም አስተዋጽኦ ከገሩ ነው። ኡመቶኒ ፊ ሰቦኒ ሰብለሞኒ ፊ ኡመቶኒ ኢትዮጵያ ሁንዱ ወራና ኡመተ ትግራይ እረቲ ለብሰሜቲ ጅሩ በላለፋቹኒ ኡመተ ትግራይ ወሊን አባቹ ደቀቡ ጋሄ ኦፊስ ባሃቹ ደቀቡ አኩማ ኡመተ ትግራይ ቀብሶ ጎቻ ጅሩ ጀሪሲ ከራ ኢሳኒቲን ቀብሳኡ ደቀቡ ሚዲያሌ ፈየደሙን ኦሎሊ ጎዳማ ጅሩ ከነማ ገድሲሱዳ ኩን አሞ ዋን በላለፈሙ ቀቡዳ አዝግን ህዝብ ትግራይ ድገሩ ወለው ምንጻል በሚዲያታት ተገበረ እንትን በጣም እዚህ ኩነን ለግቦ እዩ ሁሉን ብሔረሰቦች ለለው እዚህ ቃልስ ወኔውም እንደልክነት haala biyyattiin yeroo ammaa keessa jirtu laachisuun koongiresiin federaalaa Oromoo ibsa kennee jira. Walwaraansi kutaalee kaaba lixaa fi kibba biyyattii keessatti adeemsifamaa jiru saffisaan dhaabbachuu akka qabuu fi dhamtoonni siyaasaa hiikamuun adeemsa siyaasaa mijate keessatti hundumtuu qooda fudhachuun kan danda'an qopheeffamee akka irratti hirmaatan koongiresiin federaalaa Oromoo ibsa isaa keessatti addeessee jira. Kaalid Abdulfattaa ibsa kana qindeessee jira. waamicha paartii biltsiginnaa dhaga'uun hiriiri gaggeeffamu hin jiru jedha barruun qeerroo bilisummaa kun akkuma hunda beeknu murni aangoo siyaasa biyya kanaa qabatee ture bara bulchiinsa isaa fixatee aangoo seeraan alaan humnaan itti fufsiisuuf carraaqaatii jira. Humni Oromoo fi lammiilee Oromiyaa baroota dheeraa hacuuccaa sirna bulchiinsa impaayera Itoophiyaa jala turan qabsoo hadhaawaa taasisanii wareegama ulfaataa baasanii mirga isaanii akka kabajamu falmataatii jiru. Gaagama siyaasaa fi jeequmsa biyya kana mudatee keessaa akka baamu filannoo biyyoolessaa eegalamee ture fedhii filannoo haqa gaggeessuu dhabuun qaama biyya bulchuun gufachuun isaa ni yaadatama. Rakkoon kun akka furamu ABO fi jaarmiyaaleen siyaasaa hedduun fala isaanitti mul'ate kaa'uunis qaamni biyya bulchu yaada furmaataa kana osoo hin fudhatin hafeetii jira. Haaluma kanaan biyyatti gara jeequmsa hamaatitti ceesseeti argama. Adda bilisummaan Oromoo nageenya lammiilee Oromiyaa fi biyya Oromiyaa kabachiisuuf Oromiyaa mootummaa ce'umsaa biyyoolessaa akka hundeeffamuuf lammiilee Oromiyaaf waamicha dhiyeessee irratti hojjetaatii jira. Qaamonni dhimmi kun isaan ilaalu yaada kana fudhataniitii jiru. Kunis xiyyeeffannaa addunyaa argatee biyyattii gara jeequmsa guddatti akka deemtu ibseetii jira. Paartiin Biltsiginnaa kan uummanni Oromoo of keessaa tufe kun Oromiyaa keessatti hiriira waamuun ABO shanee fi wayyaanee balaaleffanna jechuun kamisa dhufutti qopheesseetii jira. Rakkoo nageenya jeequmsa biyya kanaa kan fide qaamni aangoo seeraan alaan humnaan itti fufsiifachuuf barbaadu paartii Biltsiginnaadha. Rakkoo jiru hunda mariin furuu otoo danda'u paartiin Biltsiginnaa fedhii dhabuu fi dhiibuu aangoodhaaf jecha akka nagaan hin buuneef marii hin gaggeeffamne taasiseetii jira. Adda bilisummaa Oromoo nagaa waaraa biyya kanaatti akka bu'u kan hojjetu malee madda rakkoo biyya kanaatii miti. Kanaafuu uummanni Oromoo fi lammiileen Oromiyaa hiriira paartiin Biltsiginnaa waamtu kanarratti akka qooda hin fudhanne gamanumaan hubachiisna. Qaamonni nageenyaa ergama paartii tokko baatanii nageenya biyyaa lammiilee Oromiyaa akka hin boreessine. Qaamni hiriira kana bu'aa uummata Oromoo bakka kan hin buunee fi farra nageenya lammiilee Oromiyaa akka ta'e akka hubatamu barbaanna. Rakkoo nageenya sababa hiriira kanaan walqabatee dhufuun uummanni keenya akka hin miidhamnee fi guyyaa hiriira kana mana akka hin baane yookiin hiriira kanarratti qooda akka hin fudhan gamanumaan hubachiisna. Wanti kamuu qajeelfamaa fi ajandaa karaa paartii Biltsiginnaatiin dhufu uummata keenya biratti fudhatama kan hin qabne ta'uu hubachiisuu feena. Gamanumaan dhaamsa keenya kan dhaamnu lammiileen Oromiyaa
Oromiyaa hunduu murni hawaasaa fi jaarmiyaalee gita gittaan jiraatan labsii mootummaa coomsa biyyoolessa Oromiyaa ABO'n labse fudhachuun akka hojiirra oolmaaf hojjettan gamanumaan kan dhaabnu ta'a. Kana booda bulchiinsi keessan nama isin of keessaa bakka buuftan itti amantanii fi innis kan isin kabaju ta'a. Gadaan gadaa xumura gabrummaati. Injifannoon lammiilee Oromiyaaf Finfinnee. Kabajamtoota daawwattoota keenya ibsi amma kennameef mata dureen isaa waamicha hiriira deeggarsaa raayyaan ittisa biyyaa fi balaaleffannaa ABO shaniif wayyaanee jechuun paartiin bilxiginnaa guyyaa kamisaa dhufu kan qopheessee jiru irratti diinaa fi lukkooleen diinaatiin akka dubbee hin rukunneef mooraan qeerroo bilisummaa Oromoo hooggansa lammiilee Oromiyaatiif qajeelfama dabarsee jira kan jedhu ture. Dogoggora uumameef gamanumaan akka nuuf kolchitan isin gaafanna. Gara oduu itti ceena. Haala biyyattiin yeroo ammaa keessa jirtu laasisuun Koongiresiin Federaalawaa Oromoo ibsa kennee jira. Walwaraansi kutaalee kibba kaabaa fi lixa biyyattii keessatti adeemsifamaa jiru saffisaan dhaabbachuu akka qabuu fi hidhamtoonni siyaasaa hiikamuun adeemsa siyaasaa mijate keessatti hundumtuu qooda fudhachuu kan danda'an qopheeffamee akka irratti hirmaatan Koongiresiin Federaalawaa Oromoo ibsa isaa keessatti addeessee jira. Kaalid Abdulfattah. Rakkoo siyaasaatiif furmaanni isaa siyaasumatu barbaachisa. Haala biyya keenyaa ilaalchisee ibsa Koongirensii Federaalawaa Oromoo irraatti kenname. Adeemsa siyaasaa biyya keenya keessatti yeroo irraa gara yerootti walxaxaa fi hammaachaa dhufee gara wal waraansaatti ce'umsaa hedduu gaddisiisaa fi egeree biyya keenyaatiif yaaddeessaa ta'eetii jira. Biyya keenya hiyyummaan, dhukkubaan, doofummaan miidhamteef waraanni fi walitti bu'iinsi furmaata hin ta'u. Jijjiirama aarsaa guddaan uummata keenyaatiin waggoota lamaan dura eegalamee gara tokkummaa biyya walqixxummaa uummatootaa fi dimokiraasii dhugaa irratti bu'uureeffametti akka ce'uuf marii fi waliigalteen qaamota siyaasaa hunda hirmaachise ta'uu akka qabu KFO'n yeroo garagaraa ibsoota baaseen waamicha gochaa fi raawwachaa haa turu malee aangoonni mootummaa garuu gurra kan nuuf hin kennine ta'uu isaa ni yaadatama. Haa ta'u malee raawwannaan keenya dhageetti dhabee waltuffii morkii fi atakaroon siyaasaa biyyatti dhuunfatee haala yaaddeessaa qaanessaa ta'een lubbuu namaa fi qabeenya mancaatii jira. Hawwiin gara sirna dimokiraasiitti ce'u gufachuu bira darbee itti fufiinsaan tokkummaa biyyatti shakkii guddaa keessatti galcheetii jira. KFO'n biyya keenya badiinsa wal waraansaa fiduurraa baraaruuf falli fooyyaan jiru humna qawwee wal jilbiiffachiisuu yaaluu osoo hin taane gaaddisa maritti deebi'uudhaan akka ta'e akkuma kanaan dura ni amanna. Wal waraansa waggoottan 50 darban biyya keenya keessatti gaggeeffameen gatii qaalii guddaa biyya keenya saboota keenya akka kaffalan yaadachuun barbaachisaadha. Kanaafuu wal waraansa kutaalee kaaba lixaa fi kibba biyyattii keessatti deemee jiru saffisaan dhaabbachuu qaba. Dabalataanis hidhamtoonni siyaasaa hiikamanii adeemsa siyaasaa mijate hundumtuu akka keessatti qooda fudhachuu danda'u ni yaadachiifna. Qaamonni wal waraansaa kana keessatti hirmaachaa jiranis mirga tasgabbii mariitiin akka deebi'aniif waamicha ni goona. Qaamonni siyaasaa garagaraa lola waliinii kana keessatti kasaaraa waloo fi diigamuu biyyaa malee bu'aa fi injifannoon argamu kan hin jirre ta'uu beekuudhaan qaamonni wal waraanaa jiran nagaa akka buusan dhiibbaa akka gootan gaafachaa jechootaa fi gochoota walitti bu'iinsaa kanaan dura hammeessaa irraa akka of qusatan dhaamsa keenya ni dabarsina. Ibsa Koongirensii Federaalawaa Oromoo irraatii kenname Finfinnee Onkololeessa 30 bara 2013. Sadaasni sagal seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti guyyaa iddoo olaanaa qabuu fi bara baraan kan yaadatamudha. Gumaan wareegamtootaas Oromiyaa fi lammiilee keenya jeequmsaa fi balaa itti aggaamame irraa baraaree qabsoo keenya gulantaa amansiisaan kan mootummaan isaa bilisummaadhaan itti dhaabbatuun gahuun hawwii uummata keenyaa dhugoomsuu jedhamee jira. Abbumaa Qasoo bal'ina oduu kana qaba. Sadaasa sagal seena qabeessa qabsoo bilisummaa Oromiyaa keessatti guyyaa iddoo olaanaa qabuu fi bara baraan yaadatamudha. Guyyaa fincila diddaa gabrummaa waamichaa baawwacheetti labsamedha. Sadaasni sagal bara 2005 waamichaa warraaqsaa fincila diddaa gabrummaa dhaabni kallachaa qabsoo Oromoodhaan ABO'n dhiyeessee sirnicha dargaggoonni barattoonni qonnaa bultoonni fi kutaaleen hawaasaa adda addaa guutuu Oromiyaa keessatti wareegama qaalii itti baasuun bilisummaa Oromiyaatii fi walabummaa Oromiyaatiif sochii taasisuun mootummaa gabroonfataa raasuun seenaa hoggayyuu faarfamuu fi yaadachamuun dalaganidha. Fincila gabrummaa Sadaasa sagal bara 2005 labsame Finfinnee itti fufuun
bara 2011tti qeerroon bilisummaa Oromoodhaan daraan jabaatuun bifa jaarmiyaatiin sochii dargaggoota biyyaalessaa bilisummaa fi dimookiraasii qeerroo jedhuun akkas ba'u ga'ee guddaa gumaacheetti jira. Warraaqsi fincila diddaa gabrummaadhaan kunis sadaasa 12 bara 2015 guutuu Oromiyaatti gara fincila xumura gabrummaa ce'uudhaan warraaqsa biyyaalessaa Oromiyaatti geggeeffamu hundaa'ee gabroonfattoota sossoosuun injifannoo boonsaa galmeessee qabsichi boqonnaa haaraatti ceetti jira. Fincila diddaa gabrummaa waggoota 15 dura ilmaan Oromoodhaan qaroo fi murtoodhaan qabsiifame. Kumaatama of faana hiriirsuun geggeeffame qabsoo bilisummaa Oromoo sadarkaa addaa tolkaasuun mooraa qabsichaa gabbisuu fi itichuu akkasumas irree tokkummaa sabaa jabeessuu keessatti milkii boonsaadhaan argamsiiseetti jira. Har'a waytii guyyaa yaadannoo fincila diddaa gabrummaa waggaa 15ffaa sadaasa 9 kabajnu gootota murtoo mirga sabaa fi biyya isaaniitiif jecha wareegaman kabaja hundaa olii isaaniif qabnu ibsaa yoo ta'u, waytii ilmaan sabaa sochii warraaqsaa fincila diddaa gabrummaa keessatti wareegama qaalii baasuun yaadannu injifannoolee har'a galmeeffamni bu'uura isaanii gatii lubbuutiin kaan albifattu feesisa. Furmaataafis hojjechuu ta'utti qaba. Haalli waytii ammaa tana Oromiyaa, Itoophiyaa fi guutuun biyyattii dorgee jiru jeequmsa siyaasaa walxaxaa yaaddoo nageenyaa ulfaataa fi balaa hin hawwaanne kan fala yeroo tolfamuu fi baanaan salphatti keessaa ba'uu hin danda'amne ta'us lammiileen Oromiyaa qofa osoo hin taane addunyaan argaati jira. Kana keessatti akka Oromootti akka lammiilee Oromiyaatti balaa qabsoo Oromiyaa kana injifannoolee wareegama gootota argane duubatti akka hin deebine harka wal qabannee tikfachuu fi falmachuun furmaata filannoo biraa hin qabnedha. Wayitee guyyaa fincila diddaa gabrummaa yaadannu ga'ee qeerroon qarreen qabsoo bilisummaa Oromiyaa sadarkaa har'atti gan keessatti qaban yaadachuun qofa oddoo hin taane fedhii fi dantaa uummataa tiksuun Oromiyaa biyya lammiilee mootummaa isaanii itti jiraatu taasisuu fi falmii geggeeffamaatti jiru dhugoomsuuf keessatti ga'ee duraa isaan qaban dalagaan mirkaneessuun ta'uuti qaba. Waan ta'eef wareegamni ilmaan keenyaaf barootaaf baafamaatti ture addatti sochiin seenaa qabeessaa fincila diddaa gabrummaa waggoota 15 darban geggeeffamu wareegama baafamaatti jiruuf gumaa isaanii qabsoo ABO'n geggeeffamaatti jiru duraan cimsuun hundumtuu bakka ayyuu harka wal qabatee waamicha mootummaa ce'umsaa biyyaalessaa Oromiyaa ijaaruuf ABO'n taasisee dhugoomsuu akka fuulleeffatudha. Gama wareegamtoota Oromiyaa fi lammiilee keenya jeequmsaa fi balaatti aggaamamirraa baraarrii qabsoo keenya gulantaa amansiisaa kan uummanni mootummaa isaa bilisummaadhaan itti dhaabbatu ga'uun hawwii uummata keenya dhugoomsuudha. ABO'n kana dhugoomsuudhaaf akkuma qabsicha hoogganuun yoo nagaye har'as akeeka kabajamaa kana dhugoomsuudhaaf jabinna kan hojjetu ta'uu hundaaf mirkaneessina. Sadaasa 9 guyyaa fincila diddaa gabrummaati. Ulfinnaa fi kabajni bara baraan gootota wareegamtoota Oromiyaaf injifannoon uummata bal'aa fi adda bilisummaa Oromoodhaan sadaasa 8 bara 2020 adda bilisummaa Oromiyaadhaan Finfinnee. Godina Wallagga Lixaa fi Qeellam Wallaggaa bakkeewwan tokko keessatti tibbana tajaajilli bilbilaa fi intarneetii addaan citeera jechuun kanneen maatii isaanii waliin wal quunnamuu dadhaban komataa jiru jedhamee jira. Girmaa Guddisaa bal'ina qaba. Godina Wallaggaa aanaalee fi magaalota godinaalee lamaanii kanneen akka Dambidolloo, Naangoo, Beeggii fi Gidaamii bilbiluun tajaajilli bilbilaa akka hin hojjenne BBC'n mirkaneeffatee jira. Itti gaafatamaan Itiyoo Telekoomii Riijinii Lixaa obbo Mulaatuu Gaaddisaa tajaajilli kun sadaasa 4 bara 2020 irraa eegalee adda cituu akka dhagahan BBC'tti himanii jiru. Tajaajilli kun maaliif akka adda citee garuu wanti beekan akka hin jirre dubbatu obbo Mulaatuun. Tajaajilichi erga citee dhageenye tajaajila kana banuu fi cufuuf aangoon nuuf hin kennamne hojiin keenya akka riijinitti tajaajila maamilootaa keenyaaf kennuu qofa jechuun dubbatanii jiru. Tajaajilli bilbilaa fi daataa moobaayilii addaan cituu isaa hooggansa Itiyoo Telekoom ol jiruuf beeksisuun deebii akka eegaa jiranis himanii jiru. Tajaajilli kun akkuma mootummaa naannoo Tigraay keessatti tarkaanfii waraanaa fudhachuu jalqaben akka adda citeessi dubbatanii jiru. Godinaalee Wallaggaa keessaa Majjii bara 2019 irraa eegaluun baatilee muraasaaf tajaajilli intarneetii fi bilbila adda citee tureessi jedhanii turan. Bitootessa xumura irratti weerara koronaavirusii wal qabatee namni odeeffannoo akka argatu tajaajilli kun akka deebi'u dhiibbaa jabaa taasifameen duuba deebifamee akka ta'es himanii jiru. Tajaajilli intarneetii fi bilbilaa amma adda citee kun tarkaanfii amma mootummaa fudhachaa jiruun sababa maaliif akka cufame wanti beekamee hin jiru. Dabalataan erga waraanni humnoota murni aangoo irra jiranii fi naannoo Tigraay gidduutti jalqabeen as tajaajilli bilbilaa fi intarneetii achitis adda citee jira jechuunis himanii jiru. Tajaajiltoonni bu'uura kanneen akka naannicha deebi'anii fi waraanni akka dhaabbatu dhaabbilee mirga namummaaf falman gaafachaa turanii jiru.
Sirni dhaadhessitoota moototaa yeroo ammaa aangoo irra jiru naannoon Tigraay sababa filannoo seera qabeessa taasifteef jecha waraanni irratti labsamee jira jechuun hayyoonni Oromoo turtii televiziyoonii OMN waliin taasisanii irratti ifoomsanii jiru. Dabalataanis uummanni Oromoo bilisummaa fi mirga isaa yeroo kabachiifatee jirutti aadaa, afaanii fi duudhaa isaa balleessuuf jecha uummata Oromoo irratti abbaa irrummaa isaa agarsiisaa jira jechuun hayyoonni kunneen dabalan ibsanii jiru. Askaalicha Daanii marii hayyoota kana hordoftee jirti. Qaamni seera maleessa aangoo irra jiru sirna mootota dhaadhessitoota deebisuuf jecha uummata irratti waraana labsuun saba qulqulluu irratti ajjeecha sukkanneessaa raawwataa akka jiruu fi uummanni Oromoo namaa gadi gochuuf afaan, aadaa fi amantii tokkoon bituuf jecha shira garaagaraa xaxaa akka jiruu fi bilisummaa uummanni Oromoo argate deebisee awwaaluuf adeemaa jiraachuun isaa Profeesar Isqeel Gabbisaa turtii OMN waliin taasisan irratti ifoomsanii jiru. Kan waggaa 150 beennutu asii gadi nutti dhufe. Nama gadi nu godhee boqoonu cabse Finfinnee keessatti qeerroon illee afaan Oromoo akka hin dubbanne kan taasise karoma hunda Oromummaa nurraati balleessuudhaaf Oromoo akka sabaatti akka hin jiraanne yoo ani Itoophiyaadha jedhee Oromummaa isaa dhiise malee ani Itoophiyaadha ka jedhu jiraachisuudha kan inni barbaadu. TPLF wajjin diinummaa hin qabnu. Bara isaaniiti aadaan Oromoo kan inni dagaage Oromoon wal baree karaa aadaa isa ta'u karaa irreecha samaa hundumaati karaa aadaa Oromoon dammaqee uummanni isaa ofis baree walis baree uummata tokko ta'uu isaa kan hin dhaabbate bara sanadha. Diinummaa hin qabnu gaafa jedhu akka sabaatti nu balleessuu hin barbaanne akka uummataatti akkuma uummataatti tuffatamtee baduu sirra jiran jennu warri keessa jiraatan hin beeku. Baruma sanadha waan jedhe hundumtu kan inni ta'e. Naannoon Tigraay filannoo yeroo isaa eeggate sababa taasiseef yeroo ammaa kanatti qaamni seeraan ala abbaa irrummaa isaa agarsiisuuf jecha uummata irratti waraana labsaa akka jiruu fi kun ammoo biyyattiin diigamaa akka jirtu agarsiisa jechuun Dr. Qabbannee Wadaajoo turtii OMN waliin taasiste irratti dubbattee jirti. Buluu fi poolisii isa ta'uu administreeshinii qabaachuun mirga isaaniidhaan sun hin jiru taanaan biyyattiin hin jirtu jechuudhaan so itti darbanii qaama mootummaa ce'umsaa uumaniif jechuun uummata Tigraayin maal jechaa jirtu isatti filatteen bultootu hin ta'ini isa nuyi sii ergineen bulta jechuudha kun immoo against the right to self determination the right to self determination violate godhame jechuun immoo biyyi suni diigamuutti deemaa jirti jechuudha yookiin immoo already garuma sanarra jirra jechuudha gabaabaatti. Mariidhaan hiikamuu osoo qabu saba qulqulluu waraanaan du'aaf saaxiluu fi dararuu irraa hin eegamu ture jechuun Dr. Qabbannee Wadaajoo ergaa ishee dabarsitee jirti. Waraanni bara kana stage amma jirru irratti haala kamiiniyyuu wanta fudhatama qabu miti gatii ta'eef gara waraanaatti kan deemu yaadaan wal mo'uu isa dadhabeedhaan yaadaan wal mo'uu dadhabneen kan gara sanatti deemu bara dheeraadhaaf qabsaa'eef sana wanta deggeruudha maaliifidha moo dhaqee maaliif du'a namni tokko so kana ilaallee hundumtuu ofii isaatiin of gaafatee murteeffachuu qabu jedhee yaada miiraan wanta kaa'amu miti isa afaan Habashaatiin yennaat hagar xirrii maaloo jedhanii isaanii dibbee namatti rukutan miti no Oromoon ilmaansaa abiddaaf dabarsee laachuuf hin barsiisanne itti rakkanneen of course sanuma keessa darbeen. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun galgala kanaaf qopheeffannee kana gammaatti ture ibsa pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el kennan oduu keenya ta'anitti akka daawwattan gamanmaan isin affeerra waan hordoftaniif galatooma halkan bareeda. የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች የትግራይ ህዝብ የራሱን አስተዳዳሪዎች በመምረጡ በኃይል እንዲጨፈለቅ እንደተወሰነበት የምትከታተሉት ነው። የሀገሪቱ መከላከያ ሰራዊት በሙሉ በትግራይ ላይ ዘምተዋል። በአየር ኃይልም በግላጭ የትግራይ ከተሞችና ገጠሮች ይደበደባሉ ተብሎ በሚዲያ እንደተገለጸ እናውቃለን። በተግባርም የአየር ድብደባው በከተሞቻችን ብቻ ሳይሆን በገጠርም
ገጥሞናል። Saba sablammootaa fi uummattoota biyya keenya hundaa akkuma hordofaa jirtan uummanni Tigraay gaggeessaa isaa waan filateef qofa humnaan cafaqamee akka bitamu itti murtaa'ee jira. Raayyaan ittisa biyyattii hundis gara Tigraayitti bobba'anii jiru. Karaa miidiyaalee ifatti magaalaanii fi baadiyyaaleen Tigraay humna xayyaaraan akka rukutaman ibsamuu isaan ni beekama. Rukuttaan xayyaaraa kunis hojiidhaan magaalota qofaa keessatti osoo hin taane baadiyyaalee keessattis nu mudatee jira. Uummanni Tigraay raayyaa ittisa biyyaa akka ijoolleessaatti kunuunsa barbaachisu kennaa fi deeggarsarraa eegamu bahachaa waa'ee biyyaa irratti qabsaa'aa fi wareegamaa uummata turedha. Garaagarummaan amma jiru raayyaa ittisa biyyaa waliin osoo hin taane humna abbaa irree bilxiginnaa waliinidha. Garaagarummaan jirus garaagarummaa siyaasaadha. Furmaanni isaas siyaasadha. Garaagarummaan kun furamuu kan danda'u waraanaan miti. Marii biyyoolessaa gaggeessuun malee. Gareen abbaa irree kun garuu humnaan qofa filannoo uummanni Tigraay gaggeessee fi mootummaa hundeesse ni diigamtu jechuun mootummaa fedhasaa guutuu danda'u karaa mana maree federeeshinii hundeessuun Finfinnee irra kaa'uun Tigraay bulchuuf murteessee jira. Yeroo ammaa kan argaa jirru garaagarummaa qofa osoo hin taane gara waraanaatti seenuun humnaan wanta fedha konarraa wadha gara jedhutti seenee jira. Uummata Tigraay jilbeenfachiisuuf ammallee waraanni hedduun gaggeeffamaa jira. Waraanni kun hanga ammaatti miidhaa namummaa fi meeshaalee irratti dhaqqabsiisuu irra darbee gara fuulduraatti tokkummaa biyyaa kan miidhuu fi diigamiinsa kan uumuu danda'udha. Uummata Tigraay humna weeraraan jilbeenfachiisuun hin danda'amu. Kan ammoo seenaan dhugaanuuf baha. Weerarri alaa fi biyya keessa Tigraay jilbeenfachiisuu hin danda'u. Kan ammoo ammas ifatti hojiirra ni oolchina. Yeroo ammaa kanatti ammoo lafarratti kan argaa jirru mootummaan Abiy Ahmed humna Isaayyaas Afwerqii waliin tumsuun weerara gaggeessaa jira. Guyyaa kaleessaa waraana gaggeeffamee ture keessatti naannoo Balaakaad jedhamutti mootummaan Eertiraa duubarraan dhufuun magaalaa Humara meeshaalee gurguddoo rukutuun miltoo abbaa irree kanaa ta'uu isaa mirkaneessee jira. Waraana ofirraa qolachuuf taasifamu fashaleessuuf jecha deeggarsa cimaa taasisaa jira. Mootummaan Abiy humnoota waraanaa bobbaasuun uummata Tigraay jilbeenfachiisuun akka hin dandeenye erga hubatee booda waraana guyyoota darban keessatti taasifameen akkuma uummattoonni hordofaa turan humni haga kana bobbaasuun weeraruuf dhufe baay'ee deemuu akka hin dandeenyee fi bakka barbaade gahuu akka hin dandeenye argaa jirra. Uummanni Tigraay humna weeraruuf dhufe kana irratti qabsaa'uun balaa cimaa irratti dhaqqabsisee jira. Kana waan ta'eef dhagaa deeggarsi Isaayyaas kan isaan barbaachise. Deeggarsi Isaayyaas yoo hin dabalamneef ta'e Tigraay jilbeenfachiisuu akka hin dandeenye isaaniif galee jira. Mallattoo yeroo ammaa mul'achaa jiran yaaddessoo waan ta'aniif waraana nuuf eegalii jedhaniitudha kan eegalchiisan. Rukuttaan meeshaalee gurguddoo kaleessadha kan eegale. Galgalarraa eegale immoo loltoonni Isaayyaas daangaa biyyattii cabsuun galanii weerara eegalanii jiru. Uummanni Tigraay wareegama barbaachisu kaffaluun daangaa biyyattii kabachiisuuf duubatti hin deebi'u. Mootummaan Abiy Ahmed daangaa biyyattii ormaaf dabarsee kennuun Tigraay rukuchuuf yaalii taasisaa jiraachuu isaa hunduu beekuu qaba. Dhimmi kun kan uummata Tigraay qofaa miti. Dhimma uummata Eertiraa fi sabaaf sablammoota Itoophiyaa hundaadha. Uummanni Eertiraa mirga hiree ofii murteessuu naaf haa kabajamu jechaa jira. Garuu waa'ee mirgaa jedhamu hin jiru. Callisuun gad jettee bitamta jechuunidha weerarri kun kan eegale. Yeroo ammaa kana gantummaa cimaan uummattoota irratti raawwatamaa akka jirudha kan argaa jirru. Lammiilee fi saboota biyya keessaa humna alaatti fayyadamuun jilbeenfachiisuu fi daangaa biyyattis dabarsee humnaan kan kenne mootummaa akkasiidha kan amma jiru. Kana waan ta'eef sabaaf sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa hundi dhimma kana hubachuun mootummaa daangaa biyyattii humna alaaf dabarsee kenne kana irratti mormii keessan dhageessuu qabdu. Mormii qofa osoo hin taanes